maqaa abbaa, ilmaa, hafuura qulqulluu, waaqa tokkoon hagayya sagalee guyyaa kanatti biyya Sixinuufi jedhamurraa luumni ulfaataani abbaa ooriini dhugaa ba'aa ta'e du'e. Qulqulluun kun gara laafummaa baay'ee kan qabu, foon isaanis lubbuu isaanis qulqulluu kan ta'edha. Yeroo baay'ees mul'ata dhugaa ni arga. Kana boodas abbaan ulfinaa gooftaan kee Yesus Kiristoos iddoo aarsaa isaa irratti mul'atee icciitii baay'ee ibseefi. Kana boodas oduun abbaan horii qondaala biyya Niqiyoos biratti dhaga'ame. Gara ofii isaattis dhiyeessisee waaqolii fi ixaana dhiyeessi jedheen. Innis waaqolii tolfamoo xuraa'oo ta'anii fi hin dhiyeessuu jechuudhaan dide. Qondaaltichis dheekkame waan baay'een isa sodaachise. Qulqulluun ooriinis dhiphinicha tasuma hin sodaanne. Gidira cimaas isa gidirse. Kanaa boodas gara biyya Iskindiriyaa ergee achittis gidira baay'ee jabaa isa gidirsani. Gara mana hidhaattis isa darbatani. Achittis dinqiiwwanii fi ajaa'ibota raawwachuun dhukkubsattoota fayyise. Oduun isaa yeroo dhagahamettis namoonni dhukkubaan qabaman baay'een hundi biyyicha irraa gara isaa dhufanii isaan fayyise. Qondaaltichis kana dhaga'ee mataa isaa akka irraa kutan ajaje. Innis mootummaa waaqaatti gonfoo wareegamummaa argate. Kanaa boodas kabajamaan Yooliyoos foon isaa kaasee kafanuun gara biyya isaa Sixinuu fi erge. Guyyaan dhiphinaa erga darbe boodas mana kiristaanaa miidhagduu hojjetanii fi foon isaa keessa kaa'an. Foon isaa irraas dinqiiwwanii fi raajiiwwan ni mul'atan. Dhukkubsattoota amananii dhufanii hundaafis fayyinni guddaan ni ta'e. Waaqayyoo fi galannaa ta'u. Nuunis kadhannaa isaan nuuf dhiyeessu eebbi isaan waliin haa ta'u bara baraan. Ameen. Guyyaan kun ammas guyyaa yaadannoo hangafa phaaphaasotaa Filaaphoos. Eebbi isaan waliin haa ta'u bara baraan. Ameen.